بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ji'oonni Rabbiin biratti lakkoofsa sirnaatiin beekaman 12. 12 keessaa اختار الله شهر رمضان ji'a Ramadaanaa filate. Kudhan kudhanitti adda baase ji'a. Kurnan keessaa kurnan sadi filate. Ashru kurnan xumuraa baatii Ramadaanaa keessa jirtu, kurnan jalqabaa Aashuura'aa ta jedhamtu Muharram keessa, kurnan jalqabaa sadan keessaa Ashru Dhilhijjaa guyyoota kurnan baatii Dhulhijjaa filate Rabbi. وقد ثبت عن سيد الخلق صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii irraa hadiifni sahiihni tokko nu dhaqqabe بسند كاللؤلؤ قال فيها سيد الكونين حبيب الزين صلى الله عليه وسلم أفضل أيام الدنيا عشر ذي الحجة irra filamaan guyyoota addunyaa. انظر إلى هذا القول, jecha kana qalbisi. Irra filamaan guyyoota addunyaa kurnan Dhulhijjaati jedhan Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Dhulhijjaan baatii 12n ji'aan lakkaa'aman keessaa 12ffarra jirti. Isirratti waggaan goolabama. Isitti ka'aanu Muharrami. Muharram immoo wixinee jalqaba waggaati. Hijraan isirratti jijjiirama jechuu. Xumurri ji'oota waggaa على حسب العدد القمرية Dhulhijjaa xumura isitu goolaba. Mee sadarkaa ulfina, badhaasa, galaana rahmata rahmaan, rooba barakaa baatii kana keessa Rabbiin ummata qubattoota ardiitiif qopheesse, من الجن والإنس, jinnii fi ilma namaatiifis qopheesse, kan Qur'aanaa fi hadiisa Nabi Muhammadiin mirkanaa'e isiniif haa kennu. Suuratul Fajr keessatti Rabbiin akkana jechuun eegale. والفجر, fajriin kakadhe, biiftuu ganamaa. والواو من حروف القسم. والفجر وليال عشر, guyyoota yookiin halkanoota kurnan kanaanillee kakadhe. أكثر المفسرين كما جاء في تفسير العظيم, tafsiira guddicha ummanni Islaama أهل السنة والجماعة irratti xiyyeeffatu, tafsiira Ibnu Kathiir, Ismaaciil Ibnu Kathiir kitaaba isaa keessa lafa kaahetti, salafni dur ka Ikrima وعبد الله بن عباس وقتادة, ulama'ni tafsiiraan beekaman, وليال عشر, guyyoota kurnan kun ka Rabbitti baanu guyyoota kurnan Dhulhijjaa jalqabaati jechuun lafa kaa'an. فماذا بعد القسم؟ Kakuu booda maaltu hafe? Rabbiin guyyoota kurnan kanaan kakadhe wayita jedhu, guddichi dubbii guddoon malee hin kakatu. Dubbiin kakuun itti dhufte immoo waan laaftuu hin qabdu. Kanaaf culamaa'ni Islaamaa اتفقوا على أن هذه العشرة, guyyoonni kurnan Dhulhijjaa, أفضل من رمضان, Ramadaana guututti akka caaltutti walii galan. Illa garii ulamaa'atu garuu kurnan xumura baatii Ramadaanaa tan namni i'tikaafa keessa masjidatti galu sun isitu caala warri jedhe jira. ولكن فصل ابن تيمية رحمة الله عليه هذه المسألة, mas'alaa tana adda baasee quubsee garaa nu gahe. Maal jedhe beeytu? Kurnan Ramadaanaa ta gara xumuraa sun halkan halkan isitu caala waan Leeylatul Qadriin of keessaa qabduuf, kurnan Dhulhijjaa tan jalqabaatun immoo guyya guyyaa isitu caala waan guyyaa Arafaa أفضل أيام الدنيا, guyyaa guddicha addunyaa kanaa jedhe Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, isii of keessaa qabduuf jedhee dubbii tana ummata daliilaa wal lole araarse Ibnu Taymiyyaan رحمة الله عليه. وقد ثبت في صحيح البخاري عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. حديث عبد الله بن عباس نبي محمد irraa gurraan dhagahe keessatti Rasuulli akkana jedhan: Guyyoota addunyaa keessa jiran keessaa hojiiwwan dalagaman, raawwataman, kan guyyoota kurnan kana caalan gonkuma hin jiran jedhe Rasuulli. Salaanni waajibaa ka duraan salaattu, soomnummaan ati soomtu, zakaa yookiin sadaqaan ati kennattu, zikriin ati gootu, qur'aanni ati qaraatu, haadha abbaa keetitti tolli ati ooltu, jechoonni gaariin ati ilma namaatii bareechitee ilma namaatii kennitu, ka guyyaa kana keessa bu'e dachaadhaan warqii ta'ee Rabbiin bira sii dhaqa. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyoota kana hojiin keessatti hojjetaman guyyoota addunyaa kamuu keessatti yoo hojjetaman isa kanan gahan, isa kanan qixan hin gitan Rasuulli Rabbii jedhan sallallahu alaihi wasallam. Dubbiin kun sahaabota ajaa'ibe. Sahaabaa biratti dubbiin ulfaataan kan yeroo sanitti gadaa sanitti waan jabaa ta'e jihaada. Karaa Rabbii keessatti qabsoo bahuu. ولا الجهاد في سبيل الله? Ajaa'ibanii sahaabaan, sii jihaanni illee moo yaa ergamaa Rabbii? Jennaan, قال: ولا الجهاد. Jihaanni godhamullee ka guyyoota kurnan kana ala godhamu osoo godhamellee guyyoota kana salaata guyyaa kana keessa gaggeeffame, sooma guyyaa kana keessa soomame, zikrii guyyaa kana keessa godhame, hattaa jihaanni guyyoota kanaan alaatu isan dhaqqabu jedhe Rasuulli. Illaa garuu dubbii jabeessee adda baase. إلا رجل خرج, dubbii takka qofatu jira jedha Rasuulli, tan guyyoota kurnan kana caaltu osoo guyyaa biraallee taate. إلا رجل خرج بنفسه, nama lubbuu isaa takkitti qabu ta laman afuufamne qabatee bahe, وماله, qabeenya isaa, farda ta'e, meeshaa ittiin lolu ta'e, maatii isaa ta'e, waan qabeenya jedhame fudhatee bahee, lubbuudhaanillee dhabamee, qabeenyi isaallee barbadaa'ee. Riwaayaa yookiin gabaasa biroo keessatti إلا رجل عفر بالتراب, nama fuula isaa kana biyyeen haguugee malee. Rasuulli fuula kanaan biyyee keessa gadi lixa jechuun kinaayatun kinaayaa yookiin dubbii himuu keessatti Rasuulli nama waraana keessatti bututee caccabee achumaan dhabame, qabeenyaanillee lubbuudhaanillee, ولم يرجع من ذلك بشيء, homa takkaan ka asin deebi'in jedhe Rasuulli. Isa tokkocha sayyoo ta'e malee guyyoota kurnan kana ka caalu hojiin tokko ka raawwatamu hin jiru jedhan Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Wantoota guyyaa kana sadarkaa isaa ol fuudhe keessaa inni lammaffaan, guyyaan kun guyyoota matootiin ibaadaa gurguddaan keessatti argaman, keessatti wal ga'an, buufata ibaadaawwan gurguddaati. كما قال الحافظ ابن حجر في الفتح، ولا هجرة بعد الفتح. ابن حجر الأسقلاني kitaaba isaa Fatxul Baarii keessatti lafa kaa'e, guyyoota kurnan kanaan ala guyyoonni ibaadaan keessatti wal gayan, matootiin ibaadaa, أمهات العبادة, على رأسهم, mataa ibaadaawwan gurguddaa san keessaa tokko الحج الأكبر, hajjiin as keessa jirti. Akka waan arkaanni islaamaa guyyoota kurnan kana keessatti wal waamanii, wal affeeranii as keessa qubataniiti. Rabbitu kaa'ee جل في علاه. Tokkoffaan shahaada, shahaadatayniin. Guyyaan kun guyyaa takbiiraati, guyyoota takbiiraa, guyyoota tahliilaataati. كما قال صلى الله عليه وسلم. Shahaadaan akka waan as keessatti argame. Lammaffaan soomni ji'a kana keessa soomota gaggeeffaman keessaa tokko صوم يوم عرفة, sooma guyyaa Arafaati. Inni biraa qalmi kan warra Makka jiruullee, kan warra bakka biraa jiruullee, addunyaa keessa faca'ellee, udhiyyaa ka jedhamu guyyoota kurnan kana keessa. فصل لربك وانحر. Ibaadaawwan gurguddaa guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa jiran keessaa inni biraa ammas Adh-dhikr, dhikriin gosa isaa guutuun as keessatti argama. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam hadiisa sahiiha keessatti dhaaman, Guyyoota kana keessa wani isin jabeessitan fa'akthiruu fiihinna mina attahliili wattahmiidi wattakbiir. Guyyoota kana keessa laa ilaaha illallaah, Allaahu akbar, walhamdulillaahi baay'isaa jedhan Nabi Muhammad. Waqad qaala al-Bukhaariyyu rahmatullaahi aleyhi fii sahiihihi anna Abaa Hureyrata wa Umar wa Abdallaah ibn Umar, Abii Hureyraa fi Abdallaah bin Umar guyyoota kurnan Dhulhijjaa kana gaafuma inni jalqaba seenerraa waan biraatiifii miti, daldalaafillee osoo hin taane, takbiirama kana nama jechisiisuuf magaalaa keessa deemanii Allaahu Akbar, Allaahu Akbar, Laa ilaaha illallaah, Allaahu Akbar walillaahil hamd magaalaa keessa deemanii nama jechisiisan jedhan guyyoota kana. Waqad fassala al-ulamaa, ulamaan Islaamaa takbiiraawwan guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa godhaman bakka lamatti qoodan. Adh-dhikrul muxlaq wa adh-dhikrul muqayyad. Dhikrii muxlaqa gadi dhiifamaa ka yeroodhaan, salaataan, guyyaaf halkaniin hin daangeffamne, yeroo kamuu, iddoo kamittuu jettu bakka dhikrii itti jedhuun haraama ta'u qofa. Waan akka mana fincaanii fi wantoota isa fakkaatan. Sanii achitti guyyoota kurnan Dhulhijjaa adh-dhikrul muxlaq Zikriin walii galatti hayyamamu guyyoota kurnan kana haga guyyoota 13ffaa 4ffaa deemutti jechuu. Kuni salaataa wal hin qabatu, guyyaaf halkanii wal hin qabatu. Manatti, alatti, masjiidatti, karaa gubbatti, social media gubbatti, televizhiina gubbatti, mass media kallattii kamiinuu guyyoota kurnan kana keessa baay'isuun ajrii gurguddaa akka qabu Rasuula Rabbiitu hime sallallahu aleyhi wasallam. Wa zikrul muxlaq takbiirtaan Yookiin zikriiwwan daangeffamaa kan jedhaman immoo sun min bidaayati fajri yawmi Arafah jalqaba biiftuun guyyaa Arafaa yookiin guyyaa sagalaffaa guyyoota kana keessa guyyaa subhii isaa irraa jalqabee haga ayyaama tashriiq erga ciida boodaallee guyyaa haga 13ffaatitti kan jedhamuudha. Kun immoo salaata duubarra jedhama. Ulamaan Islaamaa Takbiiraa kana wayta jedhan garuu, ka namni tokko jedhee masjiidni guutuun dhageeffatee yookiin namni tokko ummata fuuldura bahee jedhee kuun jalaa jedhu sun jalaa qabu sun dogongora jedhan. Kuni maa thabata sahaabarraallee salafa duraan dabranirraallee kitaaba tokko keessatti kan galmaa'e hin jiru. Kanaaf ulamaa'ni gariin wanti akkanaa kun bid'aadha, namni mata mataan jechuu danda'a yookiin wal bira namni hundi jechuu ni danda'a. Kun hin jirtu jedhan ulamaan Islaamaa. Sadarkaa kurnan Dhulhijjaa Rabbiin ittiin ol fuudhe waan isiin adda taateen keessaa inni biraa anna fiihaa yawma Arafa guyyoota kurnan Dhulhijjaa kana keessa guyyaa Arafaatu jira. Irra guddaan guyyoota addunyaa guyyaa Arafaati jedhan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam. Soomni guyyaa Arafaa soomamu yakka waggaa dabartee fi ta waggaa dhuftuullee akka Rabbi narraa dhiqu Rabbii kiyya irratti herreeggadha jedhan Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam. Sa'aa 12 yookiin 13 yookiin 18 yookiin sa'aa 20 biyya gariitti yoo dheerate sa'aatii muraasa kana qofaan vaayirasii waraqata kee ka guyyaa qiyaamaa dukkaneessu, ma'siyaa kee ka sirratti tuulame, ka waggaa dabartee fi waggaa dhuftu of durattis ka sirraa dhiqu guyyaa tokkocha qofaan sadarkaan kanaa oli maaltu jira? Walowlaa osoo guyyoota kurnan kana keessa guyyaa Arafaa malee hin jiru jedhame lakafaa lahaa sharafan ulfinaa fi kabajaa fi sadarkaadhaaf hin gaya silaa guyyaan Arafaa qofti. Guyyaan Arafaa guyyaa Rasuulli Rabbiillee sooman, sahaabonnillee soomaa turan, taabi'ootnillee, salafni itti dalagaa turan. Soomni kun immoo warra Arafa hin dhaabbatiniif kan hayyamamuudha. Warra Arafa dhaabbatuuf soomni leysa mustahabban jaalatamaa miti. Illaa anna shii'a warra shii'aa qofatu guyyaa Arafaa Arafatti soomun ajrii namaa dabala dadhabbii sanii wajji jedhanii waan daliila hin qabne fidan ragaa hin qabu kun. Namni Arafa dhaabbatu, Makka jiru hajjii raawwatu guyyaa Arafaa soomuun isarra hin jiru. Li'anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam waqafa bi'arafata mufxiran. Sooma hiikanii achi dhaabbatan Nabi Muhammad guyyaa Arafaa sallallaahu aleyhi wasallam. Sooma Ashru Dhilhijjaatiin wal qabatee ulamaa'ni Islaamaa ahkaama kana keessatti bakka lamatti qoodaman. Guyyoota saglan guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa jiran kana soomuun ni jira moo hin jiru? Hadiifni lama tokko hadiisa Hafsaa tokko hadiisa Aa'ishaati. Hafsaa Rasuuli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam waa afur Nabi Muhammadin dhiisan jette. Walaakin fi haadha fi haadha sanadi ixxiraab sanadni hadiisa kanaa rakkoo qaba. Aa'ishaan immoo Sahiha Bukhaarii keessatti Rasuuli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam guyyoota saglan kana ka sooman hin agarre jette. Ulamaa'ni Islaamaa hadiisa kanarratti bakka lamatti qoodaman. Gariin ulamaa'aa hadiisa Hafsaa dursina jedhan. Li'anna qaa'ida qaa'idaan fiqhii yookiin usuulaa ta lafa keesse anna al-muthbita muqaddamun ala an-naafii. Hadiisni kun hadiisa Hafsaa dalaysiisa. Hadiifni Aa'ishaa ammoo Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam tarii imala deemanii yookii dhukkubsatanii yookii dhimma wahiitiif soomuu dhabuu mala. Aa'ishaan arguu dhabuun Rasuulli Rabbii guututti hin dalaynee hin kennuun. Mee hadiisa Aa'ishaatii fi Hafsaallee dhiifnee aslii Rasuulli Rabbii karaa nu godhanitti haa deebinu. Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam hojiiwwan guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa gaggeeffaman guyyoota guyyaa biraatiin yoo wal bira madaalame wal hin gitu jedhan Rasuulli hojii jedhan. Hadiisni kun hadiisa cumuumaati walii galatti hojii ibaadaa ka Rabbi jaalatu jechaa gocharra ammata. San keessaa tokko soomni hojiiwwan gurguddaa Rabbiin jaalatu keessaayi. Man saama yawman fi sabiilillaah namni karaa Rabbii keessatti guyyaa tokko qofa soome Baa'adahu Allaahu mina annaar, ibiddarraa Rabbi isa fageessa haga ardiif samiin adda fagaattuudha Rasuulli. Dubbiin kun dubbii laafaa miti. Gaafa guyyoota kurnan kana keessa bu'e immoo sadarkaan isaa hedduu cima. Hedduu fagaata. Dubbii takka laalati guyyoota akkaan Rabbi biratti jaalataman hojiin isaa Rasuulli Rabbii jedhan kanaa ol maal feeta? Kanaaf guututti hadiifni kun hadiisa cumuumaati. Hadiisa walii gala ibaadaawwan Rabbi jaalatu min al-aqwaali wal af'aal. Waman akhraja as-sawma min haadha al-cumuumi fa'alayhi bid-daliil. Namni cumuuma kana keessaa yookiin walii gala Rasuulli Rabbii dubbatan keessaa sooma kophatti baase alayhi an ya'tiya bid-daliil. Ragaa baasuu san ragaa quubsaa fiduu qaba. Ragaan immoo hin jiru. Hojiiwwan guyyoota kana keessa hojjataman min azzikrii waddu'aa'i wa qiraa'atil qur'aanii qur'aana qara'uu, zikrii heddummeessuu, haadhaaf abbaa ofii maxxanfatuu, fira ofiitii irra sadaqatuu, nama wal dhabbii qabaniin dhiifama gaafatuu, araaramuu, ma'siyaawwan xixiqqorraa gurguddorraa irraa baqatuu, akka dhukkuba irraa baqattutti irraa baqatuu guyyoota kana keessa wantoota hojjatamuu qaban keessaa hangafa. Asitti gaafii takkatu jira. Namni qadaan yookiin gatiin sooma Ramadaanaa isarra jiru guyyoota kana soomuu ni danda'aa? Ee ni danda'a. Bifa lamaan. Tokko Ramadaanuma baatii tana keessa kafaluu ni danda'a. Waqad thabata bisanadin qawiyyin an Umar ibn al-Khaxxaabi radiyallaahu anhu. Sanada jajjaba Umar ibn al-Khaxxaab irraa akka dhufetti Umar ibn al-Khaxxaab guyyoota sooma Ramadaanaa narra jiru kafaluun natti tolu jaaladhu guyyoota kurnan kana caala hin jiru jedhe Umar ibn al-Khaxxaab. Kanaaf ulamaa'ni Islaamaa hedduun isaanii guyyoota kurnan Dhulhijjaa kana keessa namni Ramadaanni waggaa dabree isarra jiru yoo soome Niyyaa sooma sunnaa soomuu osoo hin taane, ibaadaa lama walitti qabuun niyyaa takkaan hin jiru. Sooma waajibaa kan qadaa'a Ramadaanaa sirra jiruu fi sooma sunnaa guyyoota kurnan Dhulhijjaa kana walitti niyyachuu hin dandeessu. Garuu qadaa Ramadaana dabree niyyataa yeroo zamana sadarkaa ibaadaan keessa godhamu dachaa deebi'u kana keessa saammachuuf yoo soomte, Ramadaana ji'oota biroo soomtee kafaltu sanirra kan guyyoota kurnan kana keessa soomtutu irra guddaadha. Sababni isaa ragaan isaa Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam guyyootni ibaadaan keessa godhaman irra sadarkaa argatan guyyoota kurnan kanarra hin jiru Rasuulli Rabbii waan jedhaniif. Kuni sooma sunnaa tahe sooma waajibaa tahee hattaa salaata waajibaatii fi salaata sunnaatuu sadarkaan isaa tokko miti. Ka guyyaa kurnan kana keessa dalagnu jechuu. Kanaaf namni qadaan Ramadaanaa isarra jiru guyyoota kurnan kana keessa saammachuu ni danda'a. Guyyoota kurnan wayita jennu ka soomamu guyyoota 9 qofa. Asitti gariin namaa Ramadaan guyyoota kurnan kana guyyaa ciidaatiin illee walitti qabee lakkaa'a. Guyyaa ciidaa soomuun haraama. Guyyoota soomuun haraama ta'u keessaa tokko guyyoota ciidaati. Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam hadiisa Abaa Bakraa keessatti shahraa ciidiin laa yanqusaan jiini lama kan guyyaa ciidaa of keessaa qaban hin hir'atan jedhe Rasuulli. Hadiisa kanarratti Ishaaq binu Raahawayhi rahmatullaahi aleyhi ulama'a gurguddaa ummata Muhammad keessaayyi jiini ciida lama of keessaa qaban jechuun Ramadaanaa fi ji'a Dhulhijjaati. Hin hir'atan jechuun maal jechuu? Jiini kun lakkoofsaan yoo ji'a 30 guyyaa 30 illee ta'uu baatan, fakkeenya Ramadaanni gaafa 23 xumuramu, 29 xumuramu qaba. Gaafa 30 xumuramu qaba. Yooma lakkoofsa namaatiin lafarratti 29 tti illee ka xumuramu ta'e, ajriin isaa, mindaan isaa Rabbi biratti ka herreegamu akka baatii guutuuti yookiin guyyaa soddomaati. Guyyoonni kurnan Dhulhijjaallee yoo baatii kurnan Dhulhijjaa keessaa 9 soomte guyyaa Arafaatii walitti akka waan kurnan soomteetti Rabbiin biratti herreegama, hin hir'atu jechuu. Tafsiirri hadiisa kanaa sahiihni ulamaan Islaamaa kana lafa ka'an. Kanaafuu guyyoota kurnan Dhulhijjaa wayita jennu Jechaaf kurnan Dhulhijjaa jenna malee ka soomamu guyyoota 9 qofa. Guyyaa Ciidaa soomuun haraama waan ta'eef. Sadarkaawwan Rabbiin guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa kaa'e hammi muraasni isa kana fakkaata. Garuu bakka kanatti akka Sheikh Saalih Al-Uthaymiiniin jedhan rahmatullaahi alayhi guyyoota kurnan kana hedduun namaa homa takkatti hin lakka'u, homa takkatti hin gitu, sadarkaa takka hin kennuuf jedhan. Sababni isaa waa lamarraa dhufa. Tokkoffaa, sadarkaa guyyoota kurnan kanaa wallaaluu. Guyyoonni kun guutumatti guyyoota Ramadaanaa caala. Lammaffaa, shayxaanni isii keessa hin hidhamu. Nafsiyyaa namaa waswaasee akka namni qalbiin namaa ibaadatti hin deebine dhiibbaa gochuu danda'a. Lamaan kanarraa jahlii beekumsaan yaalanii, Jalliin ammoo du'aa'iidhaa fi jabeenyaan sheyxaana yoo hinjifatan guyyoota kana ni goonfatan. Guyyoota kana keessa yoo khayrii dalaguu dadhabde daangaa daangaa ma'asiyaa akka hin dalayne. Yoo salaata sunnaa baay'ifachuu dadhabdellee salaata waajibaa yeroo isaatii fi jama'aa isaa wajjiin akka hin irraanfanne. Yoo sadaqaa gurguddaa kennuu dadhabdellee ka mallaqaa, sadaqaa afaanii, seeqachuu, jecha bareeda dubbachuu, qaamaa fi jechaa fi gochaan ilma namaa eeggachuu akka hin irraanfanne. Waggoota dabre, waggaa dabre nama heddutu guyyoota kurnan Dhulhijjaa kana nu wajjiin ture. Har'a jarri garuu tahta al-turaabi wal janaadil biyyee jala jiru. Osoo balbala qabrii dhadhooynee ka gaafa nuu deebisan tahe maaluma feetan duniyaa tanarraa osoo jedhaniini tasbiihaa takka subhaanallaahi takka guyyoota kurnan dhulhijjaa kana keessa jedhu osoo argadhe jedhee ka hawwu warri qabrii. Waggoota dhufu, waggaa itti aanu tarii nulleen, atilleen yooka anilleen warra qabrii jala jiru yookiin biyyeen nurratti safarame ta'utu mala. Guyyaan akkanaa, carraan akkanaa, arfaasaan akkanaa dhufee akka nurra hin dabarre jabaannee haa hojjannu. Guyyoota kana keessa hojiin guddaan ummanni Islaamaa addunyaa guututti beeku udhiyyaadha. Udhiyyaan wantoota gurguddaa guyyoota kurnan kana keessaa guyyaa Iidarraa yawmun nahri wa yawmul qarri wa ayyaama tashriiq gorra'amurraayi. Udhiyyaan akkamitti gorra'amti? Ibaadaan tun sadarkaa akkamii qabdi? Wantoonni dogongora nama keenya heddurraa mul'atu maal fa'i? Kutaa itti aanu keessatti Rabbiin wal nu haa agarsiisu. Warroota kurnan Dhulhijjaa akka Ramadaanaa olitti saammatee keessa milkaa'ee, imimmaan tawbaatiin ma'siyyaa dhiqee, awwaara shirkiitii fi bid'aa jismii isaatti qabate, Tawhiidaan ofirraa hargufee, harka isaa kan sheyxaanni sansalaataan hidhe du'aa'ii fi zikriidhaan ofirraa cicciree Rabbii isaatti achi bahu kan qixaaru taa'ibiin min sahraa'i taa'ihiin ilaa qixaari qixaari taa'ibiin gammoojjii warra dhama'ee keessaa baabura warra toobatee yaabbatee caffee jannatul firdawsi keessa seenu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.